har'a biddeen hojjennee isinitti agarsiisu jenna. Biddeenni kunillee maalirraa hojjetama? Qamadii daabboo ittiin dalagnu jechuudha. Biyya Arabaa keessa batalee Qatar keessa warri jirtan doqeetii kana hin beektan jechuudha. Daakuu kana daakuun isaa daakuu number 1 ka barbaadan itti fayyadamuu dandeettan. Awwala maal gootanii akkuma asitti argitan baxabaxanii kaameraatti gootanii kaayattanii jechuudha. Achiin booda akkuma kaayattaniin sa'aatii 7 ምናምን akkas keettanii eegasii bishaan isaa ni dhibbibdanii jechuudha. Bishaan isaa hin dhibbibdan. Bishaan isaa eega fudhattanii booda wayita daakuun fi bishaan walitti kaameraa isiniif ta'a miti. Achiin booda haala bareedaadhaan hojjettan jechuudha. Akkuma agartan daakuu keessa ni immistanii jechuudha. Isa bishaaniin baxabaxan san osoo hin dhimmisin bishaaniin baxabaxanii kaameraatti gootanii kaayattanii sa'aatii 7 yookaan sa'a 5 kaayattanii jechuudha. Eegasii duqeetii deebitanii jechuudha. Akkatti immistanii gingilchitanii jechuudha. Eega gingilchitaniin booda eega immistaniin booda jechuudha. Sirriitti immistanii gingilchitanii kan argitanii wannaan keessan jechuudha. Raacitiin keessan hin jira. Raacitii keessan fuutanii akkanatti daakuu irratti naqattanii daakuu sirriitti miciqxan. Sirriitti jechuudha. Waan xiqqoo miti ka sirriitti miciqxanii jechuudha. Sinegalee raacitii keessan san akkuma kaayattanii itti naqxan. Achiin booda haala akkanaatiin miciqxanii yoo jettan adaduma miciqxanii laaffistanii jechuudha. Duqeetiin sirri akka inni baay'ee qorruu hin godhina jechuudha. Akkuma harka isin hin gubne gizem san akkuma ibiddarraa fuutan yeroo san gingilchitanii kurkuffaa waan qabuuf gizee immistan kurkuffaa godhata waan ta'eef jechuudha. Haala salphaa kanaan mana keessanitti biddeena ajaa'iba dalagachuu ni dandeettani jechuudha. Lixii kana eega bukeessitanii qal'istanii jettan sa'aatii meeqa kennaa? Sa'aatii 7-6 ol taa'uu qaba. Sirriitti jechuudha. Maaliif akka inni sirriitti isinii bukaa'u jechuudha. Wayita bukeessitan san dammoo jechuudha. Bukeessitaniin dhistan adaduma amma kun akkaan aango'e kanatti jechuudha. Miciqxanii eegasii bishaan ittuma qicataa qal'istanii jechuudha. Akkuma biddeena gizee qal'istanii keettan qal'ifattanii akkanatti keettanii jechuudha. Haala bareeda kanaan in kaayattanii sa'aatii 7 booda jechuudha. Kan isin bantanii haala akkamii isinii akka ba'u hin laaltanii jechuudha. Sa'aatii 7 booda gizee isin bantanii haala kanaan garagalee bareedee akkanatti isinii taa'aa jechuudha. Eegasii biddeena keessan haala bareedaadhaan hojjettanii tolfattanii biddeena ajaa'iba isinii ba'a jechuudha. Saniifuu haala kanaan itti fayyadama. Kun akka waan xeefii diimaa hojjetaa jiru kanatti lixiin isaa bareedeetiniin haala kanaan lixii Itoophiyaa fakkaataa jechuudha. Kan biyya keenyatti qal'ifannee hojjennu fakkaataa jechuudha. Achiin booda xawwaa ibiddarra kaayattanii suuqidda xiqqootti gootanii zayitiitti gootanii haga inni oo'uu hin dhiistanii eega inni oo'een booda haala kanaan rigdanii jechuudha. Rigdanii sirriitti jechuudha. Maaliif akka biddeenni isin jalaa hin qabanne jechuudha. Achiin haala kanaan biddeena keessan xaawaa keessan irratti jechuudha. Maxbashaa keessan irratti haala kanaan biddeena bareeda hojjetuu ni dandeettanii. Warroonni nu daawwattan galatoomaa like subscribe gochuu keessan hin dagatinaa. Akkanumatti wanta biraallee isinii fidna jechuudha. Biddeenni kiyya hunoo haala akkanatti bareedu kanatti sambaarambaa jedhee dhufee jira jechuudha. Mana keessanitti haala salphaadhaan biddeena ajaa'ibaa kana hojjetadha. Alaan bitinaa kun akkuma agartan keessi jalli isaallee gubbaan isaallee haala bareedaa ta'eetiin jira. Akka waan argitanii biyyatti wayita qamadii fi wanna waliin makanii hojjetan biddeena akkasii biddeena garbuu argitanii biddeena qamadii fi zangaadaa wayita walitti dabalameetiin hojjetamu. Biddeenuma akkasiisan biddeena xaafii adii jechuudha. Haala saniin ta'ee ba'ee jira jechuudha. Haala salphaa kanaan hojjetachuu ni dandeettanii. Hin dagatinaa. Like subscribe nu godhaa. Yoo isinitti tole comment jalatti nu barreessaa. Isinis mana keessanitti mokkoradhaa isinin jedha. Har'a immoo haala kanaan amma fata zanaa jenneetiin ala baanee jira.
gara alaabaa jirraa jechuudha. Akkuma agartan kana bakka bareedaa wayii deemne bashannanne deebine jechuudha. Bakka kanatti akka deemeen beeku jechuudha. Puulii yookaan immoo maal jedhamaayyuu bakki kun maal jedhamaayyuu bakka teenisiitti taphatan teenis jechuudha. Biyya keenyatti hin beektan natti fakkaate teenisii ijoolleen wayita isteediyoomii jechuudha ni taphatani. Akkasumas amma kunis teenisii ilaaluuf ijoollee teennaa wajjin ijoolleetii kan mana aandalagu waliin bahee fata ofirraa jedhee deebi'ee jechuudha. Gizee tokko haala kanaan wayita jarri hin deemna isinin jedhan waliin laaxxi jedhaa bakka bareedaa yoo ta'e jechuudha. Garuu bakka hojii yoo taate mataan na dhukkuba ja'a hafaa. Bakka argitanii isaan bakka bareedaa yoo ta'e deeman eessa deemtan jedhanii dura bakka kana yoo isinin ta'an ishi ja'a waliin deemaatiniin sammuu keessan wanta haaraa yoo argitanii wanta iji keessan argitanii wanta bareedaa yoo argit qaamaaf qalbiin keessan illee ni gammada waan ta'eef qalbii keessan haala kanaan gammachiisaa isinin jedhaa. Dhugaa dubbachuuf teenis awwal marraa deemee ilaalee jechuudha. Televezyiiniidhaan malee qaamaan akkatti bira taa'ee hin laalle jechuudha. Haala isaatu akkaataa itti taphatanuyyuu hin beeku garuu amma baree jira. Haalli isaan itti taphatan akkam akka ta'e sirriitti hin beekaa jechuudha. Amma sirriitti argee waan jiruuf jechuudha. እና haala kanaan teenisii taphatanii jechuudha. Hedduu namatti tola. Ameerikaa fi Kaanaadaatu taphate immoo Kaanaadaaf maaltu taphate baalla tapha lama laallee isinii galee tokko Chaayinaa fi Ameerikaa na fakkaate tokko dammoo Kaanaadaa fi eenyuuni akkasumatti fakkaate garuu hin dagadhee jechuudha. እና haala bareedaa kanaan akkatti daawwanne jirra. Dhugaa dubbachuuf iyyi jaraa bakka intiraamiti taphni gizee isaan taphatan akkatti namatti das nama jechuudha. Bakka kanatti jara yaamaa jira jechuudha. Wayita jarri seentu haala kanaan ifaan haala kanaan ifa waaw yaa harka rukutaa ummanni jechuudha. Ummanni harka rukutaa jechuudha. Kun seenaa jirti akkuma agartan kun argitanii seenaa jirti. Kun takka kanatti seenaa jirti. Waaw jedhanii harka rukutaa fi jiranii isinin jedhaa haala kanaan ofirraa gizee tokko baatiniin gammada jarri arabaa koottaa hin deemne yoo isinin jedhan jechuudha. Akkatti fataa ofirraa jedha isinin jedha. Bashannana gaarii ture, bashannana bareedaa ture, hedduu natti tolee ture garuu ijoollee teenna waliin deemuu dhabuutu xiqqoo natti dhagahame jechuudha. Osoo ijoollee teenna waliin deemee jiraadhee daran natti tolaa jechuudha. Immoo dammoo mucattiin taphattu gurraattiidha, Afrikaawidha. Dhugaa natti tolte isinin jaa bakka gurraatti ta'uu isiitiin natti tolte waan biraatiif osoo hin ta'in. Isitu mo'atellee beektanii isitu mo'atellee bakka isin mo'atte kanatti natti tolee jira. Kanatti afaan Ingiliffaadhaan mo'atu keetii maatu sitti dhagahama. Gammachuu akkamitti sitti dhagahama jedhanii jira jechuudha. Gaazexeessaan jechuudha. Isiilleen miira bareedaa miira gammachuu isii ibsaa turte. እና haala kanaan dabarsinee bakka mo'atte jenneeni biraa bahanee deemne isinin xaanullee. Taphataan isii lammataa mo'atte dammoo isii tana Ameerikaaf taphatte tunillee jechuudha. Haala kanaan mo'atte isiifillee taphatu keetiif mo'atu keetiif maaltu sitti dhagahame jedhamte garuu isiin Ameerikaa miti isiin akka Chaayinaa natti fakkaatti. Isiin tun talammataati tapha lammataati irratti jechuudha. Sa'iin immoo kun asiin kolfaatiniin bakka suuraa ka'aa viidiyoo waraabaa haala kanaan shambaarambaa jedhaatiniin achi keessa oollee gara mana keenyaa deemaa jirra amma jechuudha. Galuu ennaa gara mana keenyaa kaanii jirra. Isin yoo jaalattan laayikii naa godha akkasumas sabiskiraayib sheerii naa gochuu keessan hin dagatinaa. Har'a oolmaan keenyaa kana fakkaataa isinin jedha. Oolmaa bareeda ture. Bye. Masalama.
faya ijajiro ulfini enyumba ilma male waro